Itti deebii maal duraa jedhan jettaami harraata gaarii nama qabbaneessu gochoota babbareedaa mimmi'aawaadhaan irraa gabbuufadhu. Gabbuufadhu irraa heerumi gurbaan diimaa sanii tun intalti aboo intala tana gabbeetiin akkaan isii godhuu ta'u anumaa beekaa isiidhaati. Tasiidhaa meetti dhiisi. Dawwaliif ammarraa eegali. Tilifoona duraan na dhoysitu sanii fi janaajjannii duraan na dhoysitu san hunda waan na dhoysitu san hunda isa. Isa malee ammaa nama tokkotti hin dawwalin. Amma akkas- Nama tokkotti isa malee hin dawwalin. Isiidhaan waan jettu. Janaajjan isa janaajjan irraa gabbuufadhu. Wanni isin jiru isin intala lalaati waan jettuun hin qabdu. Naa si dura Arra isii jechuun dhaabbata. ana. Rakkoon qabu arra isii jechuun ana yoo namni akkasuma godhe an hin fedhu beekta. Garuu immoo arra isin intala lalaati harkatti laachuun sirraa hin bareedu obboleessa kiyya waan ta'eef. Haa dhuftu isiin gaafa isiin dhufataani bar isiin dhufataan harkatti laachuu san isiin dhufataan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waan na mudate hordoftoota keenya viidiyoolee adda addaa irratti isinilleen arguun dhabdanii. Akkasumaan eegaan guyyaa san aaraan mana galee rafe arraan tanaan hirribaa ka'e hordoftootaa fi daawwattoota kiyya. Kanaaf hordoftootaa fi daawwattoota kiyya egaa mudannoo addaa san isinilleen agartanii jirtanii koomantii adda addaa koomantii gartee haqaallee barreessitanii jirtanii. Kanaaf hayni hangam fedhe yoo tures hin dhokatu jedhanii hayna keenyaa ba'ee miciyyoo haqumaafiin gurbaa sanirraa dhoorke haqa maleedhaan dhoorkee hojeetiin tiyyaafuu haqa maleedhaan dhoorkee illaanuu namni waan takka hogguu jaalate nama jaalala namaa dura dhaabbachuun fedhii namaa dura dhaabbachuun kalaxa akka ta'e naa adda baate dubbiin sanii. Dhalaa akkuma beekamu namni islaamaa nuti kun har'aan tana islaamaa dhalaa afur rabbiin nuuf bane haasidaan akkasitti wal dura dhaabbachuun sanuu kalaxa abdi haa fuudhuu intalti waan na goote agartan intalaan fayyaadhaaf manatti itti dhaqe obboleettii tiyya fuudhee manatti itti dhaqe fuudhees miilaa mataa dhungadhu miilaa mataa dhungachuu qabda jee fuudhee itti dhaqeetu karaa saniin naa dhufe. Eegaan guyyaa san miciyyoo ija tana keessa korrooxxee ija tana madeessitee ija harka quba keessee barbaree fuulan neeyxee wanta goote. Miciyyoo tana haakima geesseetiin haakima as deebi'ee aaruma saniin eegaan guyyaa san rafe arraan tanaan lafaa ka'e hordoftootaa fi daawwattoota kiyya numaa'uu an wasiyyaa akka guyyaa san nabbaatee takkaan agarre. Kanaafuu mee isin akkuma kiyya kana jettan jeetiin yaada. Miciyyoo tana gurbuma sanii fi kan naawwan. Balaa feete samii sanii haa buuftu intalti san. Intala san duuba abdi hiikuwe miciyyoo tana fuudhu yoo baate numaa anaa fuudhee mana geessaa fuuni kaa godheefi. Kunoo arkuuf jiraattanii takkanaatiin isin jaa abdi Miciyyoo tan osoo lubbuudhaan dhabaaf aboo miciyyoo sanaan lubbuudhaan dhabaaf na dhiisaa miyyoo waan fedhee waan feeteen godhaa fi rabbii jiina irraa dhaabbadhu osoo inni jehuutiin sadarkaa saniin abdii ga'e jechuudhaan. Miciyyoo kabajaan duniyaa tanaa qabuuf duniyaa irra fuudhuun qabdu duniyaa tanaa miti obboleettii tiyyaa miti ta biraatu irraa hin dhorka cinaan dhaabbadha jeetiin Duniya cinaa dhaabbachuu ture. Amma duniya fiddeeti haala hamaa san haala badaa ni dhufna akkami jennaan koottaa jettee nagayaa fayyaadhaan nu yaamtee barbaree dhuubbattee nu eeydee haaluma akkuma isin agartan san gaa barbaree fuularra nu nayxe isinuu agartanii hordoftoota Egaa waan nurra isin nayxe jiru mee ati asirratti Guyyaa san guyyaa akkasinni dheenaa jettu suni an akkuma garaan kiyya kun na rirrifatu jira garaan dhaadhaa jira taa'ee jeetin si karadhee si dadhabee kophaatillee nama kun beektaa hijaa guddaa waan na qabdu nama kana akkanumatti ittiin dhaqanii sin jeetin ture Akkas ammas jette. maali sin jee namni tokko gizee walolee kan bikkitti namni walitti araarsan ollaadha malee mana isaaniitii miti garuu osoo waan san duratti hojjetes nuutu mana dhaqee fi osoo guyyaa sun akka fete nu gootes mirga qabdi maaliif yoo ta'e ani itti nama tokko dabaladhuu siin jeetin ture akka kiyyatti namni tokko gizee nama walitti araarsu dee badiin an dalage suni badii akka malee badii guddaadha guyyaa sanitti waan namni namarratti hin dalageen isiirra dalagee jee anuu wanta if jehini akkasi badiiti yoo hunda firra murteessee isi san dhiifama naatu gaafataanii itti nageessii siin jechuudhaan mana isii san itti dheenee na fakkaata. Dhugaa. Garuu gaa guyyaa san osoo waan fete nu gootes firraa na garuu dingata dhuftee barbaree san fuula na nayxeeni osoo guyyaa san ablee fudhattee na dirtees hanga sumaan. Anumaa si godhe. San hunda anumaatu waan san hunda si naqe. Anaatu silaa isiin ablee qabattee teessee nu eeggattees anaas si godhe malee isiidhaa miti jechuudha. Isiin waa takka hin taane. Ana ka fayyaa sii barbaadu. Ana ka gartee fadhii jaalala Jaalala jaarsii si jaalate san dura dhaabbadhee jaalaltee isin lamaan idduu dhaabbadhee daangaa isinitti ta'ee gaara isinitti ta'ee isin heewase san anaatu badii qaba. Maaliif arra Obboleettii tiyya je'eetiin intala tana irraa qabachuu danda'a je'ee si qabadhe. Akkumaan ka'ettiin si qabadhe intalti ellaa nama kabajaa hin qabne, nama hayaa hin qabne, nama jaarsa hin kabajne, jaarsa kabajuu dhiisi, nama biraa aalii fi ollaa hin kabajne taateeti as baate. Kanaaf intala san irratti heerumuun kee maallaqa kiyya baaseetiin abdi waan qabu baaseetiin sii farrashee sii uwwisee qaasii kireessee akka ajaa'ibatti aruuza takkaa isiin hin arkin yoom aruuza sanuu takkaa godhattee miti. Amma Aruuza isiin takkaa hin godhin sii godhee siif abdi wali kan nu ta'a. Mee Heeruma osoo hin ta'in. Hogguu sana haada fidhooytaa hin fanniftu. Waan isiin na fiddu toora tiyya baanaan kabalaan kabaleeniin yoon tara takka dhee guyyaa sanuu chin lafa dhooyti beekaatiin dhiise dhalaadha. Namni dhalaa hojii dhalate dhalaan miidhu mee isiin waan feete haa hojjettu jeetiin hojii isiin hojjette san hunda nagayaan akkasitti obsaan akkasitti dubbii san obsaan akkasi wanna godhe. Kaatee silaa ati hogguu san dhooyte kayi dhayiin siin jee sila obboleettiin miyyoon tun lafaa kaateeti dhala akkasiiti isiin niyuu haadha ilmaan meeqaati dhukkooyte miyyoon goromtii wannaati yoo tarraa takka dhooyte taraa takka dumuca siitirraa naftu. Lafa darbiti niin beeka akka dhooytu miin tartiiba. Yeroo san dhooytu wallahi. Naatu si qabe. Dhayin siif hin Mee kaatee maan dhayin ana guusan bar. Nama sanillee ijaanillee hin garree yeroo san ijaan na gubuus jira. Ka'e dhahi dhahee jechuu teessan hin dhageeni. Garuu immoo yeroo san dhahuu isin wallaallee ol ka'ee maaltu na Kabajaa tiyya. Kabajaa teetii fi nama nu jidduu dhaabbate san nama san abalu jee murteessuu hin danda'u. Maaliif yoo ta'e yeroo sanitti ijaan na gubata. Yeroo san harka isin darbitee utaalu jirti akka kiyyatti. Dhahi dhahettaniiti isin wanta jirtan yeroo san nama san jidduudhaan ka'e anis dhahuu hin wallaalle. Yeroo sanitti akkaan isii san hin dhoyne isiinu akkaan dafee san hin dhoyne ija barbare na neeyxee akka malee na gooteeni. Nama tokko gizeenii fi tumuu deeman bikka namni san si dhahuu hin dandeenye tokko dhoytaa beekta. Amma isan osoo nifi barbaree nan naquu baatte harka nagayaatiin walitti dhufne dhala akka tiyyaatii firraa nan dhorkaan. Garuu immoo akkam na goote akkaan isan firraa hin tumne. Saboo anaa si jiraamii wulii moo wulii isiin toora Akkasitti ijji tiyya akka malee na balbalti. Ganaadhatti naquu ta'e sagguu isin masaanuu ta'e taate dhufdee dhufdeetiin naan sii dhubee sii fida. Sirraan utaalee anis isan tumuu wallaalle garuu Aboo ta kabajaa isiin- teetii fi ta isiin- nama nu jidduu dhaabbate san laaleetiin yeroo sana waa hundaa'u obsee gad fudhadheeni hayyee rakkoon qabu obboleessuma kiyya kaanniin osoon taa'iyyuun as na fide kana akkana na godhee jechuun na dhagayamteeti akkasii yeroo san laalaa san hunda fudhadhee achi deemeen. Dhugaa keeti baganaas kabajjee anaatu badii qaba malee isiidhaa miti. Arra ana ka fadhii teessan dura dhaabbatee jaalala teessan karatti isin harkaa mureet badii qaba. Nuti nama islaamaatii ma Israa'el hin taane nuti Yahudaa hin taane dhalaa takka numaa'uu isarraa si kanneetiifiin isarraa hulaa namaa banee namni haa fufuudhuuyi. Shayxaana gartee dhalaa shayxaana hinaaffaa islaamaatiin ala daangaa islaaminaatii ala yaatu tana haa baratanii haa baratanii numaa'uu baroomsa. Sunnaa rasuula rabbii san akkatti dalagataniin isii godhuu taa'uu si kanneefi si afur numaa'uu si kanneetiifin ta biraa fuusisaa abdi ta biraa afur haa godhatu. Tahannuu na keessa. Atis Haqa kiyyaa kana bee alhamdulillah. Haqa keessii bee. Haqa kiyya dho'isaa ture. Atilleen hedduu takka osoo haqni kiyya kun dirree jiru. Bada ana Dirqiidhaan jedhati. dhakaa irra keessanii haqa kiyya cufu turtan. Atis akasumatti si ati bal'oodha. Tumsasii turtan na fakkaate. Isan Finna dhuftan isisan dhaaddanii duniyaan nama kanaati duniyaan Nama gaarii seene boo. jechuudhaan na bira dhaadaa turtanii osoo tanuma guyyaa sanii san laaltee guyyaa ati fuula isii dura dhaabbattee duniyaa haa miilaa fi mataa si dhungattuu jettuun san laaltee tuma silaa narraa dhaabbachuu qabdi ture garuu immoo anilleen akka san irraa naynini rakkoon qabu silaa balloolleen akkasitti isisaniif lolaa atilleen isisaniif loltaa takkaa an kara kiyya loltee hin beektu kara isii malee bar duniyaan nama nagayaati Duniyaa waliin nagee oli qabnu ati asin deebiteette anaanillee lolaa turte tanuma guyyaa sanii san laalteeti silaa if duuba deebi'uu qabdi akka kiyyatti. Ee bareedaadha garuu nama baga garre baga ilma namaa kana waan inni ta'e garre osoo wajji nyaattuu namni nama nyaachuus baga garre Oromoon nama wajji nyaattan firraa eegaa jechuun isii dhugaa ta'uu isirratti hin arke duraan niin dhaga'e amma isirratti hin arke jechuudha duraan niin dhaga'e beeke amma isiin Wilii isii jaarsisii daruurii nama biraatii misuma fuudhu qaba. Jaarsisii nattillee dawwaleeti maali fitinaan san dhageetiin jira. Fitinaa san rabbi nagaan isin baasee jedhee na gaafate. Isiin eegasiillee bagaan akkas godheetteeti nama bira na dhaadachuu malee nama biratti gartee akkaan jara san godhe. Jettee dhaadannoo ganda keessa deemtee na oofuu malee nama maal taatanii guyyoo san wayyooytee jettee takka Abdi as bilbilee deemtee na maal naan gaafadha. jedhi beektaa? Sii bilbilee miti sabdi. Naa bilbilee rabbi. Khalaas alhamdulillah baga sii bilbile. Baga janaajjanii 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 tilifoona narra siisa sitti guuta janaajjanii irraa gabbuufadhu janaajjanii anaas si kannaaf amma isii duuba yoonan isii akkaan isii godhuu taa'u waliin itti ciyaana. Ana mana Janaajjan. kiyyatti yeroo sanin naa bilbilee ani Naa mana kalaxa jiru godhe akka duraanuu. tasaa ta'ee isinirraa fagoon jira osoo san isin bira jiraadhe san hundaa'uu isinirratti hin raawwattu kana hunda jala tuqee kan hunda godheef Jee jiraa mitan. Khadiiritu dubbii tan hunda jala uwwise isiif Khadiiritu karoora kan hundi tumee lafa kaayyatee je yeroo sanitti aan si bira hin jiru osoo hin jiraadhe san hunda Gurbaa siin jaaladha jiru sane Khadiir. Isaa Sani waan kana tume ni isaan lamaan itti tume. Akkana hin godhu ta'e sin gootu garuu immoo ammaaf dandamattee jirta yoo kan hin dandamatiin haa ammallee si dhukkubu jiraate haakimaan si geessa anatti himinaan jee alhamdulillah garuu immoo an Jaj sagalee baree gocha bareedaa kana siin jeemi. Namni tokko osoo Irraa si godhu gabbuufadhu boo jala jen irraa gabbuufadhu Laa, ani gabbuufadhu irraa. kiyyatti naa godhullee Itti baatu. deebii maal duraa jala jettaami harraata gaarii nama qabbaneessu gochoota babbareedaa mimmi'aawaadhaan irraa gabbuufadhu gabbuufadhu irraa heerumi gurbaan diimaa sanii tun intalti aboo intala tana gabbeetiin akkaan isii godhuu ta'u anumaa beekaa isiidhaati tasiidhaa meetti dhiisi dawwaliif ammarraa eegali tilifoona duraan na dhoysitu sanii fi janaajjannii duraan na dhoysitu san hunda waan na dhoysitu san hunda isa malee ammaa nama tokkotti hin dawwalin. Amma akkasitti Nama tokkotti isa malee hin dawwalin. Isiidhaan waan jettu. Janaajjan isa janaajjan irraa Kanarra gabbuufadhu. wanni isin jiru isin intala lalaati waan jettuun hin qabdu. Naaf si Arra dura isii jechuun dhaabbata. ana. Rakkoon qabu arra isii jechuun ana yoo namni akkasuma godhe an hin fedhu beekta. Garuu immoo arra isin intala lalaati harkatti laachuun sirraa hin bareedu obboleessa kiyya waan ta'eef. Haa dhuftu isiin gaafa isiin dhufataani bar isiin dhufataan harkatti laachuu san isiin dhufataan guyyaa dhiyoo mana isii keessa jirtiimi gaafa isaan isiin hundaa- maa abdii heerumtettee akka duraan Laa. ceceetu sani ceete ilke soddomman ilkee isii xuluq irraa ta'e guututtiin kana keessaa xuluq isii godhu San hundaa guututtiin irraa yaasaa'u. San hundaa'u nu kamanatti Dhalaadha jeen dhiisu wulii. Nu kamanatti itti dhaqee. Na sablifte tun, sabloon. Sablittiin tun na sablifte. Yoon isiin sablisin, yoon ani isiin sablisin, na laalti isiin sabloo tan soddomman kana guutuu xuluqiin irraa godha waan ilkeettee deemtuun. Guututtiin xuluq irraa godha. Akkatti isiin as dura dhaabbattee wanna taatuun laala. Xuluq irraa godheetiin hidhaa sanii jedhamee namni hidhame silaa'uu ni baha. Kafalee fi ilkee san bahu ta'a. Mee wilii abdii maa heerumtettee asi barbaaddu anaatutu shaa godhee si kannaaf qaasii kireessee aruuza isiin takkaan harkin godhee si kannu ta'a. Na laalti mee Osoo isiin. barbareemtu guyyaa sun Kabajaan qabdu tun, kabaja dhabeettiin tun. Obboleessa kiyya tan amma isiidha intala dhalaa. Tun ta kabajaan qabne kabaja qabdi tun sabloodha sabloo nama mana isaa dhaqe oonfiin ta rabbiitii barbaree ibidda dhubbattee nama eegdu ta rabbiin gube tun gubamtuudha. Intala rabbi gube tuni tun nama tana ba irra fuudhuu qaba yoo abdii irra fuudhuu baate numaa abdiitu gowwaadhaawu. Dhala akka kiyyaati mana siititti dhayne jechuuf hin qaqqabu. Na arkuu ta'a. Silaa ala taate anuu irraa na fuudha geesse. Maaliif yoo ta'e mana isii jirraatuuf nu qabe. Isii nama maal taate saree qe'ee fi dura nama nyaatu taate immoo isiin akka kiyyatti saree. Saree mana fi nama nyaattu sareelleen irra wayyaadha sareetu irra wayyaa ta'e bara. Amma Sareelleen biraa taate dhala akka kiyyaati firraa hin dhorka. Osoo waan feete dhufteen biraan jiranii mana isii dhaynee san hundaa'u nu kadhaqeetuuf godhe malee amma isii waan takka nun goonini. Osoo nama dabalannees kun hundi hin dhufe. Maaliif yoo ta'e amma badii isirra murteessuu hin dandeessu. Guyyaa san osoon asii qabdeetu irratti utaale na dura isiitu isaatu dura na qabee. Jetti. Jechuunis waan hin oolamne. Baga nurraa achi ilaalte si shaaxira micuyyoo shaaxira tan harkattee silaa hogguu san laalamma an kaydha hin jeeni guyyaa san micuyyoon tun narra aqlii qabaachuu si ilaalaamee hordoftoota keenya si yoonan silaa amma kaatee hogguu san dhooyte nu lamaan qofa nu sadeen qofa warri mana san keessa jiru yoo kaatee micuyyoon tun kaatee dhooyte dhalaan rifeensa ol qabaa rifeensa kana qabdee wanna goote isaatu wajjin na tumee jechuun isii akkuma isin jetteen oolama hordoftootaa fi daawwattoota keenya. Miciyyoo tan aqlii qabaachuu isii harkaa. Amma guyyaa san barbaree narra naqu qofaa miti. Osoo na tumte sakka malee na tumte bikkaa namni miidhamu hunda silaa na dhoyte. Abba jala silaa ammaati isii san qabde tuminsi kiyya san hundi anarra deebi'a jechuudha. Akka waan isii tumteetti akka waan isiin tumamteetti amma bikkaan an tumame san silaa ofirra deebisteeti halaxa guddaa nu neexi ture guyyaa san. San hundarra laaleetiin Mee akka feete haa taatuu jee dhaabbadhe. Maali osoo ala taate firraa hin dhorkan. Osoo manni san bikka biraa taatees firraa hin dhorkan. Nu ka manatti itti dhaqe osoo nama hin furatin nama manatti itti dhaqe santu badii qaba. Garuu immoo saree qe'ee fi dura nama nyaatu ta'uunis gaarii miti. Bara ani sii amaneetiin intalti tun intala nagayaati waggaa meeqa magaalaa tana keessa hojii turre. Gaafa gartee dura isiin biyya kana dhuftu hojii turre jeetiin ammoo akkuma afaanii sanii ilaale ellaanuu hogguu namni aaree gartee aara kanaas damdamoota hin qabne nama gartee nama kana waan qabxii takkaatii jecha akkasitti jibbanna danuu san gaggeessu. Maali akka waan isin taatee isin beekne tun hijuma biraatu anaafuu qabdi. Barsiimi imma hija naa qabdi. Hijaa ana ka cinaa dhaabbate saniitutu isii bira badii itti fakkaate. Cinaan dalagaatti dhabee itti laffa'ee itti maallaqa baasee itti uleedhaanis akkas si godhee silaan harkuma sirra kaa'u baadhee si tumuu baadhee maaliin qaban. Galanni kee Baalagittii kun amma- intala galanni kee gaamma intala kanaan deebi'e. intala dhadheerkaa tana. Galanni kee Ish. kanaan deebi'e. Namni amma Tana tana moo. Toltuu yaaddeef hamtu taati. Amma toltuun teeta duraanii. Se'ellaa namaa yaaduun haasideessummaan si as deebiti. Oromoon kunoo bakka tanatti bakka tana qabna nuti hanquma wajji nyaanne wal nyaachuu hanqa silaa wajji jiru deebi'anii akka dhabamaan wal fadhu wal sablisu akkatti isin tun na sablifte yoo abdii an isii si tana kannee isin cinaa dhaabbadhee isinii tolchuu baadhe an lamadaan deebi'ee dhalachuu taa'u. Inshallah yaa Rabbi jee anis heeruma duraan dhiisan dhugaan godhe. Hogguu si dawwale maal sin jee gachoota gaariidhaa mee alaalati dammeeffadhu garagalchite ammaan tana eega dubbii tana onna goote harraata gaarii inni nuu sirraa nafu inni nuu akkasi si barbaada akkasi rabbiin na kadhateetiin telefoonaan wanna godhe inni nuu sirraa nafu ati gochoota gaarii mimmi'aawaa qalbii nama jiisuun jiifadhu. Jennaanuu anamma inni akka waan haakma na geessetti ilaala. Namni tokko sii godhullee baatu afaanillee namaa jiru akka waan naa godhetti ilaalu. Mucayyoo haakima geessitee jeen na gaafate anumaa jecha gaariidhaan banna qabbaneesse inni lamada haakima geessitee geesse akkam maaltu isii mudate miyyoo boo ijji tun korrooxamtee ija tana keessaan guyya 2 imimmaan keessaa oole hookottu maallaqa fuudhi gargaarsa hin fadhuun jee maallaqaas waa takka hin fadhu abdi waan keessan guuttadhaan jedhanilleen tanuma qofa naa guute yaa amma rabbii jii.